والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الخامس يوسف القرضاوي، أتباع حسن البنا كيستي انعكاسة وأنت إربتا جرة. عقيدان كن عقيدان حسن البنا أتباع كيستي أكن مدته atbaa'iin isaadha maal akka jarri ta'an dubbataa jira. Amma Yuusuf Alqardaawii geenye shanaffaa irratti. Inni namuma amma hayaataan jiru. القرضاوي كما هو معلوم أحد أعمدة جماعة الإخوان. قرضاوين أكما بكما تأين برتو جماعة إخوانا كيسا أمود سنرى توكو. جماعة إخوان مسلماتي utubaa warra tahee jiru keessa utubaan tokko isa jechuudha. درس العقيدة على المعتقد الأشعري. عقيدة كان إني برته معتقد أشعري رتي برته أشعري جتشو، كما أخبر بذلك عن نفسه. كان أمو اسمته في الرادبته سيناسا رسالة الأزهر للقرضاوي صفا 500 keessatti kana isumatu seenaa kana ofirraa dubbate. Aqiidaa yeroo baratu aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa xariiqa jaaraa irratti hin baranne, xariiqa ash'ariyyootaa irratti barate jechuudha. Ash'ariyyumti abbaadhumti immoo madhabaa kun aqiidaa sana irraa deebi'eera immoo akhiira umrii isaatti abbaadhumti madhabaa kun. وقد تركت تلك العقيدة أثرها في نفسه. وقد تركت dhugumatti dhiifteetti aqiidaan muctaqada ash'arii irratti inni barate sun faana isii isa irratti dhiifteetti. فها هو ينكر رؤية الله عز وجل في الآخرة على طريقة أهل السنة. هم كنوا قرضاوين رؤيا ربي نمرم ربنا آخراتي أرقموا كان أكا أهل السنة والجماعة سبتشيشن سنة أكا سنة مرميتي، ويثبتها على طريقة الأشعرية أشاعرة المبتدع. كرا أشاعرة ور مبتدع كان الرتي سبتشيسا المرجعية العليا في الإسلام سفاري بسدية فرتمي سديت الرتي لالو دنداما. والله عز وجل يقول وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. فولي guyyaa gaafasii sana iftuudha kara rabbii isii ilaaltuudha jedha kun rabbiin. تأثر بالمدرسة العقلانية. قرضاوين مدرسة عقلانية تي مدرسة عقلانية تي تأثرته. عقلانية جتشون كوني مذهب فلسفي عقلين مصدر كل معرفة جلن جري عقليني بكا بيكم سيهون بإرامة جل وري عقلانيوتاكم aqlii dura buusaniitiyyi waa hunda keessattuu isiidha kan jara biratti murteessitu. Fatarakat basamaatiha madrasaa aqlaaniyyootaa kanattiyyuu ta'assura ta'e. Fatarakat basamaatiha ishaaraa isiidha isa irratti dhiiste jechuudha. Ishaaraa ofiidha madrasaan aqlaaniyyaan suni isa irratti dhiiste itti assaruu dandeesse jechuudha madrasaan sun. من أجل ذلك مدرسة عقلانيات وأن تأثرت فهو يرد بعض الأحاديث الصحيحة قري حديث صحيحة ديبسني بحجة مخالفتها لظاهر القرآن. ظاهر القرآن خالفت يدي نكون جتشوران أو عقل الإنسان تكاهو عقلي لما خالفت جتشوران حديث ما صحيحة ديبس جتشور. أكا كيف نتعامل مع السنة كتابة achi keessatti akkuma jiru safaa 97 ilaa 98 hadiisa inna abii wa abaaka finnaar kan muslimiin odeesse sana keessatti tawaqqufatee jedhan. والله تبارك وتعالى يقول وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوه. ربين immoo waan ergamaan isinii kenne hunduma isaa fudhadhaa jedha. Wani rasuulli namaa kenne kun alayhi salaatu wassalaam amrii duniyaa ta'us waa'ee ganiimaa ta'us waa'ee fayyii ta'us ammoo hadiisa kana ta'us waan ergamaan isinii kenne hunduma isaa fudhadhaa waan inni irraa isin dhowwamaa jedhe. Fedhu hadiisni ahaadii haa ta'u fedhu mutawaatirii haa ta'u hunduma isaa fudhachuun dirqama irratti gaafa sanadii isaa sayyaa ta'e jedhe. Bakka kanas madrasaan sun itti assarte jennaan. Bakka kana keessattis garii hadiisa ahaadii deebisee jira mubtadii namtichi. Alif الولاء والبراء عند القرضاوي. قرضاوي كان براتي ولايني في براء مال فكا ثلاثة. مؤمن توتا جالتشون نما مؤمنا انتين الراب كلهون عقيدان كن دبرسين جرا نتوكا فوندرا كتابة كانت. لقد أمات القرضاوي غفر الله له عقيدة الولاء والبراء مع الكفار. قرضاوي كن عقيدة ولا براء الجسير. كافر توتر الله وان جرى مكانا إشي كان عقيدة سيكان إنما أجيسهن كان رتس مو دليل كبر كنوتي. وإليك الأدلة. قال القرضاوي أنا أقول إخوان المسيحيين أن يكنن جرى ورا كريستانا كاناني إخواننا المسيحيين جراني أبوليين كين ورا مسيحيوتا كان أكنن جرانا. البعض ينكر علي هذا جل قرين منرت مرمى إنسان كريستانا أبوليين كين جرو كان. كيف أقول إخواننا؟ إنما المؤمنون إخوة. كنوا ربيتو كان جل مؤمن توني أبوليين ربيتو أكنون جل دليلكو كان جل. سبحان الله. والرجال إنا كنشي شبهه ما قبضوا قبا أرجعنا. نعم نحن مؤمنون جل نتس مؤمنا وهم مؤمنون بوجه آخر جل أكنوا تعمل نتتهوى ليسماله جلس مؤمنا جل. سبحان الله. كتابة برنامج الشريعة والحياة بقى كان أشكي ستلبة تميرا أيوان بياه كل لما جاء كنا فاكس برا 97 كميلادات تجون. ونقل بنفسه من موقعه على شبكة الإنترنت. ويقول إن بعض ما نراه من التعصب قريبون نتي أجر رجل تعصب جتون كوني وهتدبو وانتو كيستي جباتشو إنافو. إن بعض ما نراه من التعصب الإضابة للمسلمين قريب مسلم توتابرتي دبين سنتي أجر كونجر وان tokko jaallachuu keessatti ni jarri likkaa gahanu kun قد يكون رد فعل لتعصب آخر من إخوانهم. سأبوليين ثاني تعصبتان اسم ديبسولا ومواطنيهم من غير المسلمين. إسا نمني مسلمان تئن نوم تسلا بيه ثاني كيس جرو وان تعصبان ديبسولا كن إن كن ديني ميت تعصبان ديبسولا رد فعل ونجرى متوكو يونني بدي ستلقى بدي تلقى ديبسو إنكم كان جل. والجواب عليه كان رد بينجرو. سئل العلامة ابن عثيمين رحمه الله عن قولي يا أخي لغير المسلم نمو مسلماتي يا أخي جتشو كان الراقة فتمي. قال رحمه الله عثيمين إنجل ابن عثيمين أما قول يا أخي لغير المسلم فهذا حرام ولا يجوز جل. إن يكون حراما إن بكوه جل. فكذلك ابن باز رحمه الله إن بكوه جل. إلا الأخوة إلا أخوة الدين أخوة ديني وتهمله أخوة ديني وتهمله يو أمن تاكيس توكيتشمان أبولما يو أرقم ملجة إنما المؤمنون يد ربين. والكافر ليس أخا للمسلم في دينه. نمني كافر أمو مسلما في أبوليسان تاني ديني ساكيس تيجو كانوا معه كاني هذا فبادان استوكنتين أخوان سبا كان هنجر هذا فباكي دين استوكوميتيت أمنتان كده استوكوميت akkuma kanatti kaate obboleeyyan keenya jechuun inni kun hin bakkahu. Otullee ukhuwwan sabaa jiraate bareedaadha. Ukhuwwan sabaa osoo jiraate kun ukhuwwan sabaa hin jiru. Inni sun faranji inni kun isa kana obbolaa jedhanii irratti dubbachuun kan amantaan tokko hin taasisin inni kun hin bakkahu. Ba القرضاوي يدعو الغرب للاعتراف بالإسلام. أخطاء نقبرة ولا براي كان في الليرة لما فهموا غربي ورا أوروبا كان أكجر إسلامنا كان برن أكجر إسلامنا كان جراتور مسا أكجر برن إذا كان التوام قرضاوي. وقال القرضاوي أولا نريد من الغرب قبل كل شيء أن يعترف بحق الإسلام في الوجود وبحق المسلمين أن يعيشوا بإسلامهم جل. أولا جل warra garbiirraa kan nuti feenu warra lixaa kanarraa awurooppaarraa waa hunda dura akka jarri haqa islaamnaanuu baranu jiraachuun masaa. Islimnaan diinii tahuu akkan jarri nuu baranu, haqqii muslimoos akka jarri nuu baranu, islimnaa jaraatiin akka jarri jiraatanu muslimoonnis jedheeti isa kana ummata garbii barsiisu kana. غير المسلمين في المجتمع الإسلامي للقرضاوي صفحة 42 كيسة دبت. وهذا خطأ منه، دوغورا نمتي أرقام يكون. فدين تكفل الله بحفظه، دين ربين تكسو إسالا أفق أبسيسي ناتو تس كالربين فين جد، ورضيه لعباده، ورضيت لكم الإسلام. أن إسلامنا كان سني جالة دين ربين قبروت ساتي جالته، نرضى به كان نتمو إسا جالن، ونعتز به كان التين أف قدفن نتك أمي ربين ديني كان أن نقدس جل يوم رضي الله عنه وأرضاه. فلا يجوز لنا أن نعرض ديننا وأنفسنا للذل، نهي فنقه نتي ديني كينيس لبو كينيس كينيا أفدون في بكو. فإن عدم الرضا لن يزول إلا باتباع ملتهم. أمريكان يوكا وريلي تاكون رضان ثاني jaalalli isaanii kan inni argamu yoo nuti amantaa jaraa hordofne, jibbaan jaraa kan inni ka'u islimnaarraa jibbaan jarri qabanu, muslimarraa jibbaan jarri qabanu yoo muslimni amantaa isaa kana gadhiisee jibbachisuun irraa deema jara ummata kanarra. قال الله تعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. جل كن ربين سراهن جالتو يهودانس نصارانس هم أتي ديني ثاني هردفت التمالي يجل. Ummanni kun namarraa jaallachuun yoo nuti amantaa keenya dhiifne malee kan biraan jiru. Kanaafuu nuti of xinyeessuun nuuf hin baqqa'u. Alqardaawi yuhayyi Israa'il badii sadaffaa ammas Qardaawiin Israa'ilii kanayyi jarayyi kabaja, jara eebbisa, jara kanayyi guddisa. ما جن؟ قال القرضاوي في خطبة الجمعة حول التدخين، وفي الخطبة الثانية: أيها الإخوة. جل خطبة جمعة كيستي نانو تنبو كان دبته، خطبة لما فاكيستي: يا أبوليا، قبل أن أدع مقامي هذا وتنبككي كان قدي سنجل تن خطباكي يرى راوتين، أقول كلمة عن نتائج الانتخابات الإسرائيلية. دبي وهنجلا دبين بوا فلنون إسرائيلي لا إرى كنتاتج. العرب كانوا معلقين كل آمالهم على نجاه بيريز، وقد سكت بيريز مكاسا كان سريت بيقو، وهذا مما نحمد لإسرائيل. جل عرب نجل يا دساني هند نمتشكون ملكاه رتي رراسني جرني مكان سامان بيريز ولا نبيتو مكان. على كل نمتشكون مو كفير جل نمتشكون كفو موجد إسرائيلي لافي نتي نفارسنا بجد تجمعنا بجد نمتشكون كفو. نتمنى أن تكون بلادنا مثل هذه البلاد جد. بيجي يكونس بيجي مسلمة كون جد هذه أكبي إسرائيلي كانت هوري هوين جد. من أجل مجموعة قليلة يسقط واحد والشعب هو الذي يحكم. أجل مجموعة قليلة نوم تتكشوا وينما كان جبتتي ناني أكستي نم تكون كفاجرة شعبي تبي بلشاجرة شعبي بي بلشون أمني بي بلشون إذا أمته مرتي فتاجرة أمني سين بربانو جنانو ما نم تكوفه في النورة. ليس هناك التسعات الأربع أو التسعات الخمس النسب التي تعرفها في بلادنا ب99%. ما هذا؟ إنها الكذب. على كل إن يكون تسعات الأربع أو تسعات الخمس النسب كان جراجر يقولون هريجا سنتو الربيك هذا. لو أن الله عرض نفسه على الناس ما أخذ هذه النسبة. نسبة كان ربين أصم ربين وما ساتي في النور كأنما رديه السجد. نسبة كان أرجعون دنده برسنتي كان أرجعون دنده وجد. نحيي إسرائيل على ما فعلت. برسنتي إبرة سجل تمي سجل أرجعتين أنت تجون. 99% kana rabbumti osoo kahee of namarra fide 99% argachuu hin danda'u jedhe. Subhaanallah. والجواب عليه سئل فضيلة العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله قافتمي عن قول القرضاوي، جتك قرضاوي كان الرا قافتمي لو أن الله عرض نفسه على الناس هنجد كان يجب osuma rabbiin kahee namarra fide of namarra fide na filadhaa jedhe silaa rabbiin 99% hin argatu isan jedhe kan gaafatame. فأجاب في شريط له مسجل، useymiiniin jawwabe shariixatu jira sajjalame jechu kaasettiin irraa waraabame بقول نعوذ بالله jedhe rabbitti majeenfanne jecha kanarra. هذا يجب عليه أن يتوب jedhe namtichi kana jedhe kun toobachuun isarratti dirqama. وإلا فهو مرتد، yoo toobateen deebine namtichi kun murtaddiidha, islaamnarraa deebi'eera. لأنه جعل المخلوق أعلى من الخالق، مخلوق أي خالق caalchise namtichi kun. فعليه أن يتوب إلى الله، كرا ربي توبachuu qaba. فإن تاب، yoo توبته، فالله يقبل عنه ذلك، yoo توبته ربي irraa تقبل. وإلا وجب على حكام المسلمين أن يضربوا عنقه، morma isaa rukutuun musliimoota mootii muslimaa irratti dirqama ta'a jedha. Egaa Israa'ilii irratti akkasitti maddahee inumaahuu rabbiin utuu makluuqa irra of fide parsantii kana hunda argachuu hin danda'u waan jedhuun makluuqa khaaliqa caalchise jechuu. تعالى الله عما يقول. دال arfeeysa القرضاوي هداه الله، rabbi isa haqa jechu ammaa ni jira waan ta'eef hin kadhannaafi. يرى أن حربنا مع اليهود ليست من أجل العقيدة، wanni nuti yahudaa wajjin wal loluu jirruu fi aqiidaa fi miti jechuudha kan inni yaaninni qabu. قال غفر الله له جهادنا مع اليهود ليس لأنهم يهود، sababii jarri yahudaa ta'anii fi miti. ولا نرى هذا نحن، yahudaa ta'uudha loluu kana nuti hin garru akka keenyaatti. لا نقاتل اليهود من أجل العقيدة، aqiidaa fi miti. إنما نقاتلهم من أجل الأرض، dacheedha jennee lolaa jirra. ولا نقاتل الكفار لأنهم كفار، kaafira waan jarri ta'aniif lolaan jirru. وإنما لأنهم اغتصبوا أرضنا وديارنا وأخذوها بغير حق، حقا ملت فرتن سامني. مجلة الراية عدد 4697 keessatti kana dubbate. فهو غفر الله له يرى أن قتال اليهود هو لأجل قطعة أرض، وأن يهودان لما جرنوا في أجل لما كتا دچه وهيتي جچو يادا. إذا خرجوا منها فقد كفى الله المؤمنين، utuu dachee sana gadhiisanii bahani sila lolli hin jiru jechuudha yaada kasaatti. والله ربنا يقول لنا قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، warra rabbii guyyaa akhiraatti naman ittiin lola. ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله، waan rabbii fi ergamaan isaa haraam godhan kan haraam tahuu isaa qalbiitti hidhan. ولا يدينون دين الحق، amantaa dhugaadhaa kan amantaa godhatan hin deemu. من الذين أوتوا الكتاب، jarri sun immoo warra kitaaba kennaman irraa kan ta'an. حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون، hamma jarri gibira kennanutti jedhe harkaan haala xiqqaataa ta'aniin. Isuma rabbiin akkana jedhayyi inni immoo lakkisaa isaa fi miti ardiidha jennee lolaarraa jedha. منهج القرضاوي في الفتاوى، deemsi qardaawii kun maal fakkaata fatwaa keessatti? ومنهج القرضاوي في الفتاوى فيلخصه بقولنا، جتشم ساتين إني قباب سينو هما مال جد إننا أحوج ما نكون إلى التوسعة، nuti irra haajaamaa waan taaneeti namarratti bal'isuu irratti namatti bal'isuu isa kana bareechine barbaanna jedha. وهذا ما اخترته لنفسي jedha ofiifis kanuman filadhe jedha namarratti bal'isuu jechuudha. Maa nama cinqaa oollaa maa namarratti jabeessaa oollaa miti namarratti laaffisu. وسوف أذكر لك أخي طرفا من هذه التوسعة لتعلم أن القرضاوي هداه الله ممن لا يعتد بفتواه أو الأخذ بأقواله. Akka isin bal'isuu jedhaa jiru kana mee waa xiqqishoo isin dubbadha. Qardaawiin kuni nama fatwaa isaa keessatti itti hirkatamu miti jechuudha. Fatwaan ni godhe keessatti nama jechisaa fudhatamus miti. فعلى جادة المثال، karaa fakkeenyaatti yoo kaafne ilaalle، لا الحصر، fixuuf osoo hin ta'in gabaabsineetum. الدفاع عن الديمقراطية، dimokiraatiyyaa irraa kan inni deebisu jechuudha. Dimokiraasii waan jedhamu kanarra dimokiraasii irraa deebisa. Dimokiraasiin shari'aan qaa'idaa isaa wal faallessa. وإليك الأدلة. قال هداه الله أنا من المطالبين بالديمقراطية. بوصفها الوسيلة الميسورة والمنضبطة جل. أني ورا ديمقراطي كان برباد الرأي جل. ديمقراطي كان برباد مالي في وصف وسيلة إسيتو بوصفها الوسيلة الميسورة والمنضبطة جل. Isiitu waa wahiin ittiin gahanu waan isiidhaan wahitti gahanu laafafamtuu wahiitisi seeris itti kaa'amtuudha hubatamtuu wahiiti jedha. Litaxqiiqi hadafinaa fi lxayaati ilkariima jiruu bareedaa kana keessatti yaada ittiin deemnu argamsiifatuudhaafi dimokiraasii isa kana nin barbaadaa hinumaahuu karaa laafaadhaan waan haaja amaarutti geenya yoo isii qabanne jedha. وقال أيضا إن جوهر الديمقراطية أن يختار للناس من يحكمهم ويسوس أمرهم. أصلي لهم ديمقراطية أن يختار للناس من يحكمهم نما في فلتشورا نما إساني مرتيسو ويسوس أمرهم نما أمر إساني سياسة سانتين نما رابطو وأن لا يفرض عليهم رأي يكرهونه يا نجر جبا ويجر رتدك كما قلت أصلي لهم ديمقراطية كان شعبي لهم شعبي مرتيسو وكا ebelu nuha murteessu jedhanii jarumti ofii filatanii ammoo yaada jibban wahii jararratti giddii taasisuu dhabuudha. ثم يضيف قائلا الواقع إن الذي يتأمل جوهر الديمقراطية يجد أنه من صميم الإسلام جد. واقعين جد قبتمان جد نمني أصلي أكيدا كان أصلي ديمقراطي كان نمني قمقمتين تلجده من صميم الإسلام أصلي إسلامنا كلوسي كلسي تهودا أرجج إسلامنا ديمقراطيني أصلي لما إسلامنا دي كل لما إسلامنا تهو أرجج. كتابة فتاوى معاصرة جرم كيستي أرجج. وهذا القول جتني أكن جدكن بمنع الصواب صواب الر جتحك الرافقون. فما ذكره الشيخ هو مظهر من مظاهر الديمقراطية ونشين يمدبت قرضاوين وان ديمقراطي رواملة الرأي نكون. وإنما الديمقراطية هي في جوهر أصل ستي رفض الثيوقراطية. ثيوقراطية جتشون أي سلطة الدين والحكم بسم الله في الأرض. إشي كان قتول isii kana rafdii gochuun asliin dimokiraatii wanni isiin argamtee fi tiyuqiraaxiyyaa waan jedhamu kana gatuu. Tiyuqiraaxiyyaa jechuun madhaba تقوم على تعليل السلطة السياسية لدى الجماعة على أساس الاعتقاد الدينية. إذا سلا موتمان دچرتي أرقمو كوني أساس diinii irratti isa silaa hundaahe sana isa sana dhiisanii isa kanaan deemuu jechuudha. Amma amantaan fakkeenyaaf mootummaan amantaa qabu sana irratti hojjete irrattis nama waame haala sanaan deemuu isa haala sanaan deemamaa jiru isa sana gatanii inni kun immoo bakka isaa bu'e jechuudha. Bakka isaa bu'e. Inni kun egaa beekamaadha. Yeroo hedduu wanti akkanaa akkanaa ka'ee haasa'amu fakkeenyaaf Haayile Sillaasee yeroo haasa'anu warra duraan daddabarfate sana yeroo haasa'anu warri kun warra mootummaan yeroo sanaadha amantaa ofii irratti kan hojjetaa ture waan jedhuun. Ammoo yeroo ammaadha yeroo mootummaanii fi amantaan garaagari waan jedhamu waa hedduu kaasanii. سكن سنتر قبا قبا سلطة الدين والحكم بسم الله في الأرض. إشي كان قتو جتو أرضي كيست دتشي كان كيست جتو مقالو مدينتين ومرتفمو ليسو وموهمو ليسو بكا. فهي الوجه الآخر للعلمانية. علمانية لما تيكي نكون ديمقراطيان في علمانيان واحد دول الرام فقاتو يجورا فولما براقي درجو مال علمانية جتشونسي عالمة جتشو عالم غير ديني علمانية جلنين نما بيكا ديني كان انتين جتشو شاني دنيا قفتي نما شاغلون علمان جلنين علمانية. Almaaniyyaan kun diiniinii fi dawlaan walirraa addaa, amantaanii fi mootummaan walirraa addaa jedhu. Warri almaaniyyaan kun kan jarri itti shaagalanus beekumsa diinii bichaatti, beekumsa addunyaa bichaatti shaagalu, waahii diinii quban qaban. وما دام الشيخ يؤمن بالديمقراطية، إيجا ديمقراطية كان منو تأي قرضاوين، فهو لا شك يؤمن بملحقاتها وهي قيام الأحزاب. إيجا ديمقراطية كان منو تأي وان ديمقراطية كاكبوتس نيامنا جيتشو. مالتو ديمقراطية كاكب جنان أحزاب نيرقمو بارتين الدادة. أما بيا ديمقراطية جرو كيستي بارتين الدادة إجارمي جراچوني دندامتي إسي كانتس نيامنا جيتشو. Garuu inni kun hundi maal akka inni ta'e tafsiilaan dubbatameera. الشيخ القرضاوي يؤمن بقيام الأحزاب. Paartiin argamu mootoliidhuma tokkicha jalatti jechuudha. Amma fakkeenyaaf mootiin biyya bulchaaru akka keenyaatti tokkichaa miti. As jalatti immoo paartolii hedduu jira miti. Paartiin hedduun kun argamuu ni amana jechuudha Qardaawiin. يقول هداه الله: رأيي الذي أعلنه جد يعني كي كان ملسي دبر من سنين وقاه الدر في محاضرات عامة ولقاءات خاصة، محاضرات هدو نما هندو والاتقاب كيستس، أكسما والقهي قبا قبا نما خاصة والاتقابة كيستس، أنه لا يوجد مانع شرعي من وجود أكثر من حزب سياسي داخل الدولة الإسلامية. بيوم إسلاما كيستي بارتي توكو أول هدون جراتشورا وندو ونجرو كشريعة تجربنا، إذ المنع الشرعي يحتاج إلى نص ولا نص جل. Wanni kun paartiin adda addaa jiraachuun ni dhoowwama jechuudhaa fi nassiin shari'aa jiraachuu qaba. Asitti immoo nassiin shari'aan jiru jedha. Qultu, abbaan kitaabaa ni jedhe irraa jawwabaa. هذه الأحزاب jedha. Paartiin kun التي يطالب الشيخ بقيامها, argamuu isiitti kan Qardaawiin kun barbaadu kuni, عامل مهم في تفريق الأمة. Ummata adda babaasuu keessatti gahee guddaa taphatti. Paartiin asii paartii eenyuma tokko, asii paartii eenyuma tokko, asii isiin kun nama kar tokko murattee, isiin kun kara tokko nama kar tokko qoqqooddattee, nama qoqqooduu keessatti gahee guddaa taphatti paartiin kun. والله تبارك وتعالى يقول: ولا تنازعوا فتفشلوا jedhe. Kunuuf waliin falminaa fashalati isinitti argamaa jedha. ويقول: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء jedha. Warri diinii isaanii adda adda qoqqooddatanii paartii paartii ta'anii jamaa jamaa ta'anii, ati isaan irraa hin taane waan tokko keessattuu jedha. الشيخ القرضاوي يؤيد الاختلاط والمكاميس ديرا dubartii hin baqqaasisa hin jabeessa. قال غفر الله لا دخلت معجمنا الحديث كلمات jedhe. معجم keenya ammaa kana kitaaba logaadhaaf akka dictionarytti kitaaba jijjiru kan معجم keenya ammaa kana kalimaatuyyuu seente jedhe. أصبح لها دلالات لم تكن لها من قبل, معنaa kan qabdu duraan immoo kan hin argamin amma reef seente. من ذلك كلمات الاختلاط. الاختلاط jechi jedhu kuni mucjamiin keessa duraan hin jiru, hamma reef dhuftee seenaa jirti jedhe. بين الرجل والمرأة, يدو رجليتين مرأة والمكينسة jedhamu kun. ثم قال: والخلاصة جد أن اللقاء بين بالرجال والنساء في ذاته. والقهينسي يدو egaa dhiirinii fi dubartoonni wal gahuun inni kun mul'ataadha في ذاته، إذا ليس محرما jedhe. Walumaa gala liqaa'iin jedhe wal gahiinsi dhiiranii fi dubartoonni wal gahuun wal makachuun mul'ataadha, zaata isaa keessatti mul'ataadha. ليس محرما, haraam godhamaa miti. بل هو جائز أو مطلوب jedhe. Hinumaa wal makachuun kun hin gahaa, hin barbaadamas jedhe. إذا كان القصد منه المشاركة في هدف نبيل, yeroo maqsuudiin wal shaarrakuu gaafa ta'e jedhe, faayidaa guddaa wahii keessatti, من عمل صالح, hojii gaarii, أو مشروع خير, takkaa'u mashruuca khayrii, faabrikaa waan khayrii, waan babbareedaa akkasii keessatti, أو جهاد لازم, takkaa jihaada laazim ta'e keessa, أو غير ذلك hin bakkaha. Egaa muxaadaraas haa ta'uu, guyyaa sargiis wal makuu haa ta'uu, kullo hin bakkaha. Maaliif bakka yaa Qardaawi? Wanti inni bakka immoo maali? Kan isii haasa'atu fa'itu gaa Yoonaas keessa jira. Kan isii haasa'atu fa'in himu sababii ikhtilaaxaa kana laa, sababii ikhtilaaxaa kana isiinis abbaa manaa argataa, innis immoo haadha manaa argataa jira. Ajaa'ib! Yoo isiin as jirtu kun haadha manaa namaa taate hoo fudhatee galama qophoonoo. Waqaala aydan awaddu an aquula hunaa bisaraahatin jedha. Asitti ibseetuma jechuudhaan barbaada jedha. Inna al-amala al-islaamiyya qad tasarrabat ilayhi afkaaru mutashaddida jedha. Hojii islaamaa kana jedha. Yaada fikraa mutashaddidaa taatetuyyuu itti as seente jedha. غدت هي التي تحكم العلاقة بين الرجال والنساء. علاقة يدو dhiiraatiif yedduu dubartootaa jiru kana kan murteessitu yaada tashdiinni jiru sanatuyyuu waan kana murteessuutti jira. Sila walitti dhufiinsi yedduu dhiiraatii fi dubartootaatti argamu kuni akkana jabeeffamuu hin qabu. Hamma immoo jabeeffameetiyyi isiin kun waan kana yaanni kun as deemtee jirti. وتأخذ بأشد الأقوال تضييقا في هذه المسألة. Qawlii keessaa qawlii isii irra jabduutu iyyuu fudhatamaa jira. Isii nama irratti jabeessan wayii. Masalaa kana keessatti rakkisuudha jedhanii, dhiiraaf dubartoota wal makuu dhowwuudha jedhanii, qawlii isii bareechite nama rakkistutu fudhatamee jedhe. Kitaaba Awlawiyyaatu Alharakaat Alislaamiyya kitaaba jedhamu kana keessatti safaa 391 keessatti egaa waan akkasii kaase. Ikhtilaaxa akka inni baqqaasu inni kun beekamaadha. Isuma ammaa yoo viidiyoo jaraa laaltanii jettanii yakhtalixuun wal makataniituma taa'u. Kunoo dubartoonni kunooti, kunoo jarri kunooti. Wajjiniin suuraa ka'aa oolu. Warri Qardaawi qaddasus akkuma kana kunoo dubartootaa wajjiniin oolu. Sheeka jaraa waan ta'e jennaan waan sheekni hojjete darasaan akkamitti dhiisa. Kanaafi dubartootaa wajjiniin kanaa wal makama da'awaadha jedhama. Yakhtalixuun. القرضاوي يجوز تمثيل المرأة المسلمة. قرضاوين نبقى إسا دبرتي مسلمة كوني تمثيل قوتشو دراما وانجرم كون. قال هداه الله إن اشتراك المرأة المسلمة في التمثيل أمر ضروري جد. إنما هو أمر ضروري لا بد منه جد. دراما كيسا ربمون قبلوزين كان أخو جمان كينيا. ثم ذكر شروطا لهذا التمثيل. تمثيل كان في كنتنا أتشيك شروطك تثير الضحك فضلا عن أهل العلم. كان نما كل في زيزو جتشو warra beekaan tahin ummatuma kan kolfisiisu otuu warri beeku taa'u jechuudha. Dubartiidhuma silaa ilmoo ofii dhabdeeyyii kolfisii jedhan. تضحك الثكالى jedhaniin waan akkanaatiin. Dubartii silaa yaaddoftee jirtu kanayyi isiinuma kolfisiise jechuudha dubbeen na cimu. يقول القرضاوي والاشتراك المرأة في التمثيل jedha. Dubartiin kun yeroo tamsiila keessatti ishtiraaka taatu عدد من الضوابط أهمها jedha. Dawaabita hedduutu jiraa fi shuruuxa hedduutu jira, higgii hedduutu jira. Kana keessaa jedha أن يكون اشتراكها ضروريا. Dubartiin kun waan kana keessatti ishtiraaka ta'uudhaa fi daruuriyyii ta'uudha. Rakkinni itti geessuudha. Tokko min bakka isaa rakkina immoo jedha. ثانيا أن تظهر بلباس الإسلام jedha. Uffata islimnaatiin mul'achuu qabdi jedha. ولا تظهر المساحيق jedha. Masaahiqa immoo mul'isuu dhabu jedha. Masaahiqa jechuun qalama kan fuula babbareechu kana kan dubartoonni amma dibatan beektanii, dubartoonni magaalaa kun egaa qaama ofii diddibatanii waa meeqa qalama bifa hedduu jijjira, isa akkasii mul'isuudhaan malee jetteedha. أن يراعي المخرج والمصور عدم إبراز مفاتنها jedhe. Sadaffaa namtichi waan kana baasaa jiru, musawwireeni, namtichi suuraa sawwaraa jiru kuni mafaatina isii mul'isuun malee jedhe. Bakka yoo ilaalanii jedhanii silaa namni irraa fatanamu bakka sana mul'isuun qabu. والتركيز عليها في التصوير isiinuma qofa irratti rakkaza jechuudha. Isiinuma qofa irratti rakkazee sawwaree haala kanaan dhiyeessuu hin danda'ama jedha. الرابع أن تتفوه بالكلام الحسن. Yeroo dubbatu sana dubbii babbareedaa dubbachuu qabdi. وتبتعد عن الفواحش. Faahishaa irraa fagaachuu qabdi, kalaama fokkisaa ta'e irraa. Kana hunda sharraxa achii ka'e. الخامس القرضاوي يقول بجواز سماع الأغاني. موسيقى dhaggeeffachuun isin bakkaa jedha. قال القرضاوي من اللهو الذي تستريح إليه النفوس وتطرب له القلوب وتنعم به الآذان الغناء jedha. Ajaa'iba. Tapha kan nafsii namaa haara galfachiisu, kan qalbiin itti mirqaantu, kan isin akka hishqiin itti argamu, kan gurra namaas immoo qanansiisu muuziqaan kun jedha sirbi. Waqad abaahahu lislaamu jedha, islaaminaatu halaal godhe, maa lam yashmal alaa fuhshin aw khanaa'in aw tahriidin. Achii ka'ee muuziqaan dhufa waan fokkisaa, waan gadii macsiyaa irratti nama kaasuun kan hin jirre. Walaa baasa an tusaahibahu almuusiqaa alghayri almuthiira jedha, muuziqaa isa qabaattu jedha, homaa rakkoo hin qabu jedha, dhaqee muuziqaa nama kakaasu hin ta'ini malee, yoo takka diidii yoo goggodhani. والجواب عليه والصواب هو تحريم الأغاني. دبين حكا أغانين حرامته. ويكفي طالب الحق حديثا واحدا، طالب الحق نما حق بربادو في حديث نتوك قهر مالسين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. جاء عليه الصلاة والسلام، أمتك يراني أرقم قوميني farjii halaala godhatanu, zinaa jechuun, akkasuma hariira uffachuu kan halaala godhatanu, khamrii dhuguu halaala kan godhatanu, kunoo muuziqaa kan halaala godhatanu jedhe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisni kun hadiisa Bukaariiti. Hadiisumti tokkittiin kun gahaadha. Waa'ee kanaa keessatti garuu yoo bal'inaan barbaadame jedhe, kitaaba guddaa irratti kaa'amee jira, raddii Qardaawii kanaati jechuudha, waa'ee muuziqaa qofa irratti jechuudha. Abbaan namni barbaade jedhe kitaaba sana itti deebi'ee hubachuu danda'a. Laakiin nama haqa barbaaduuf hadiisni kun qoftinuu gahaadha. Jarri kun jallaa jallisaa ummata akkanaati. Ummanni akkanaa kun imaama keenya akkamitti tahuu dandahanii? Ummanni akkanaa kun akkamitti mujaddida tahuu dandahanii? Ummanni akkanaa kun ummata biyya caccabsaa jiranu, ummata egaa Rabbiin hin sodaanne waa hunda keessattuu waan ta'aniif, karaan jara kanaadha kana fokkaata. Ummanni kun ummata gurguddaa yeroo ta'an, ummanni kaan immoo maal ta'a? Warri jalaa immoo jechuudha. Rabbiin jallina jaraarraa Rabbiin haa tissu. Warra hayaataan jiru Rabbiin qajeelina Rabbiin razzaqu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.